intaloon mucaa Muktaar fudhatte suni jaartii Muktaar sun maal jetti beektu? Kootuu deemni dhaqnee Muktaariin baafnaa jettan inta itti digirii barattee jirti, digirii dippiloomaa dhugaa rabbi inta itti sammuu ishee cimaadha maashaallah. Maal jetti beektu? Isaan kun tooftaatiin qabachuuf natti fakkaate. Kootuu mucaa fidiitii deemni dhaqnee Muktaariin baafnaa jennaan maal jetti beektu? Indidde Muktaar waasii waamee haa bahu yoo akkas ta'e malee ani mucaa fidee hin dhufuu jette. Indidde maashaallah. Ijoolletti kana lama yaa rabbati hamaa gidduu isaaniitti baasi yaa rabbi jaarsaaf jaartii walitti urgeessi yaa rabbi nama jaarsaaf jaartii gidduu fiigu yaa rabbi adda baasi yaa rabbi nama jaarsaaf jaartii gidduu jiru gidduutti baasi yaa rabbi yaa ummata jaarsaaf jaartii gidduun gadina. Amma qoy Muktaar kuni waggaa meeqa Yemen keessa ture, waggaa meeqa lafa taa'aa ture. Erguma inni caaltuu fuudheetu barte intalli kun amma dhugumatti yoo dubbanne erginni caaltuu fuudhee barte moo akkam duran beektu ishee Muktaariin dhugaa rabbi baay'ee takka nama ajaa'iba. Garuu viidiyicha keessatti caaltuun dogoggora ati qabdu maali yoo jette amma sii godhaana eeggadhu mucaa koo sirraa fudha malee jette. Akkas jechuun qabdu caale akkas hin jeen giiftii akkas hin jeen maal si gorsa beekta maal jetta beekta akkas hin jeen ati habiibtii kooti ati yoo barbaadde abbaa manaa koollee narraa fudhu yoo barbaadde Muktaariin iyyuu fidhu mucaan barbaada malee Muktaar hin barbaadu duraaniyyuu Muktaariin jibbee jira hin barbaadu bakka jireenyuma kiyya keessaa Muktaar akka ba'u barbaada jedheeti sii galee malaan bishaan waadu caaltu atamma aartee qooyi mucaa makoo naa kenni malee waan si godhu beekaa yerooti jettu kana mucaa sana sitti laattu isheen immoo maraatteetti isheen immoo sitti laattu yeroo sana mucaa sana jechuudha. Kanaaf akkasin jee nama mucaa kee fudhattutti dhugaa rabbi intalli suni garuu baay'ee gara jabaatti baay'ee gara jabeetti keessaayyuu gara jabeetti ishee tokkoffaa dhugaa rabbi hin diddee bar mucaa fidii kootu jennaan hin didde. Garuu mucittii uuman azabii nyaata dhoowwateen hirreebii malee rakkoon qabu akkanatti yoo jiraachifte yookiin rakkoon qabu. Garuu akka amma jirtan kanatti mucaa kan argachuu hin dandeessanii jechuudha. Inni itti aanu Muktaariin anamitti hanqabsiisee namoonni situ qabsiise naan jettan na dhiisaa jechuu jirti caaltuuni. Warreen si qabsiise jettanii caaltuu loltanii of eeggadhaa. Otuma qabsiiste iyyuu baga qabsiiste dhugaa rabbi otuma qabsiiste iyyuu baga qabsiiste jechuudha. Waan qabamuu qabudha. Maaliif amma gariin keessan maal jettanii isheenillee himattee jirti. Namoonni baay'een keessan caaltuun tuqina ijoo caaltuuni akka nama arrabsee nama ofirraa deebisuu danda'u miti dhugaa rabbi nama arraba dheeratu miti dubartii tasgabbooftu dubartiin safuu guddattidha waan ta'eef koomentii jalatti illee isheen qeeqina dhugaa rabbi tokkoffaa mucaa ishee jalaa fudhatanii lammaffaa abbaa manaa ishee irraa fudhatte. Kanaafuu hin qeeqina koomentii jalatti situu hiisisee situ maalii gochisiise baga hiisiste dhugaa rabbi isheen garuu ana miti ani hiisisee na hiisaa jechuu jirti. Utuma ishee hiisiste baga hiisiste waa sobaatti hiisiste moo waa lafaa kaatee hiisiste moo maal taatan dhugaa rabbi nama ajaa'ibdan isin Oromoon keenya kun dhugaa rabbi. Kanaafuu baga hiisiste jechuudha. Garuu isaan amma Muktaariin ni baafna mucaa fidii jedhani amma akkam gootu beektu akkamitti si'amanee Muktaariin baasaa akkamitti mucaan haalatta jeenni maal gootu beekta lamaan keessa ergi wal shakkitanii poolisiin Muktaariin illee fidee haa dhufu mucaa sanallee fidee haa dhufu jechuudha. Isheen illee fidee haa dhuftu mucaa poolisii faana akkasitti lamaan isaanii wal biratti yoo argitan gad dhiiftuu jechuudha malee intaloo hin amanamtu. Dhugaa rabbi intaloon sun cimtuu keessaa cimtuu ishee ajaa'ibaa dhugaa rabbi cimtuu garmalee cimtuu akka malee baay'ee ulfaatti dhugaa rabbi sirriitti baay'ee takka ulfaatti indee akkatti isheen garaa jabaattu namni akkamitti garaa jabaatu akkasitti dhugaa rabbi namatti hin ulfaatu nama akkasitti garaa namatti jabaattu dhugaa rabbi maali kun dhugaa rabbi amma kana kan jaarsa fudhatturra kan deebistee immoo mucaa fudhatturra maali kun hundi gara jabina dhugaa rabbii gara jabina daangaa darbee jechuudha. Kanaafuu caaltuu tooftaatiin irraa fudhachuu qabda mucaa keessi jechuu barbaada. Waa tokko jechuu hin qabdu. Ana akkasi godha jechuu hin qabdu caaltuu. Mucaa kee argachuu yoo barbaadde dhugaa rabbii ani viidiyoo caaltuu kaleessa dhaggeeffadhe naan taane maaliif miira keessa galtee dubbatti caaltuu miira keessa galtee habiibti miira keessa galtee akkas taanaan hin argattu mucaa kee.
dhugaa rabbi sitti intaloon sun nama xiiqanya badde nama xiiqanya firooma ayyuu waan qabdu na fakkaatte intaloon suni nama xiiqii bakka xiiqanya bakka nama waan jedhe godhuu danda'u dhugaa rabbi nama akkasii immoo xiiqiitiin hin qabdu tooftaatiin itti deemta. Tooftaatiin itti deemtee toofta tokko malatte mucaa kee akkaataa irraa baafattu barbaaddatta jechuudha bifti. Dhugaa rabbi hin goyoomin caaltu nama baay'ee goyoomtee jirta kan mucaa koo sirraa fudhee anu waan si gubee anu akka si gubee kan jettu hin goyoomin. Amma sobaati jala gala hiriyoota ishee fa'aa itti ergaa. Dhugaa rabbi akkatti isinii wayya malee. Yoo isheen diddeemmoo seeraan qabsiifadhaa dhugaa rabbi caaltuun ikkoo seeraan qabsiifachuun inda'uun viidiyoo isheen hojjette sana otoo mana seeraatti geessite caaltuun intaloon sun jalaan galtu seera jala dhugaa rabbi maaliif beektu akkaatatti mucaa reebaa jirtu mucaa maal akka gochaa jirtu himtee jirti jechuudha afaan isheetiin dhugaa rabbi afaan isheetiin tokko lama itti dubbatte isheen waan mucaa akkam akka gochaa jirtu kanaafu viidiyoon tokko mana seeraa dhaqee jalaan galtu isheen seera jala dhugaa rabbi hin goyoomin caaltu. Dhugaa rabbiin koo yoomii tokkoffaa jaarsa kee abdee lammaffaa immoo mucaa kee abuuf deemaa jirta waan ta'eef isheen arrabsiin bor waan si godhan beekaa mucaa koo otoo fudhee akkasi godhan beekaa hin jedhi calluba jedhe mucaa kee fudhattee kaatee mucaa kee harka gergeessifattee kaatee waan gootu situ beeka bakka achii booda dhugaa rabbi mucaa kee takkuma rabbumti jedheetuma rabbiin si gargaarii mucaa kee fudhattee harka geessifatte dhugaa akkanatti ilaa nyaadhu diimina ishee harka ishee kana qabeeti kukkutii nyaadhu caaltu garbi argaama saanu garuu dura mucaa kee fudhu waan takka hin dubbatiin achii booda atuu beekta waan ishee gootu himmatti jaarsa keessarraa fudhattuufis hin qabdu habiibti maali jishee dhiira biraan argu muktaariin malee maali muktaar maan bichaa argee jishee dhugaa rabbi maali moo xoosii wayiitu bakakkaa wayiitu irra buusee fidee isheetiin muktaarirra hin ta'u garuu dura mucaa kee harkatti qabadhu mucaa kee siifaa laattu amma yeroo viidiyoo rabdu lammuu caaltu waan takka dubbatiin bakka dhugaa rabbi gaarummaa ishee malee ani muktaariin hin jaaladhu ani muktaariin hin barbaadu fudhu bakka kanaa booda jedhu dhugaa rabbi isinitti hima isin namni tokko gaafa diina isaa qabachuu barbaadu hamaa dubbatee diina isaa argachuu hin danda'u bara sobee fira fakkaatee nama itti araarame fakkaatee hooksee itti siqellaxxi godhee liqimsa achii booda liqimsita caaltu achii booda liqimsita dhugaa rabbi fayyaama ishee akkanatti liqimsita dhugaa rabbi argama saanuma jibbaa addunyaa kanarra maa barbaachifti meemma namarratti qoy masaanu maaluma barbaacha namarra fiigdanii jedhaasi maa barbaacha jaarsa namaa jala fiigdanii qoy amma dhala tokko illee na jammarteeti jedhan waan iyyuu biyyaati ani mana wayii tokko ijaaradhe annamnatti ma oduu namaadha jedheen ta'a malee fidee waa itti gashuuf ka'e naf fakkaata biyya maal taatanii qoy dhiira biraan argujji keessan namarratti dhufuu malee maal gootu suubboo maal gootu qeerroon barbaaddatanii warri namarratti dhuftan kun dhugaa rabbi argaama saanus naafixu